Uummanni Oromoo erga tuffatamee qaata ture. Biyyaa fi biyyoota ollaa keessattis ulfinni isaa akkaan saphlaa ta'aa jira. Sabni guddaan bal'inna lafaatii fi heddummeenna uummataatiin Afrikaa keessatti maqaa guddaa qabu kun maaliif akkanatti akka gad-aantummaarra ga'e gaafii namuu deebisuu qabu. Har'aaf kan irraa dubbatuuf kaane gaddaa fi gadadoo roorroo fi gidiraa baqattoota Oromoo biyya Yaman jiran keessa irratti raga'e tokko haga tokko tutuquufi. Akkuma yeroo adda addaatti sagantaa raadiyoo kanaa keessatti gabaasaa turretti barri dabree fi barri kunis miidhaa daatoota Oromoo irraa daran hammeessaa jiran. Ji'oota 10 dura hiriirri mormiidhaa kan lammiiwwan Oromoo waajjira UNHCR duratti magaala galma mootummaa Yaman sanaa keessatti jalqaban haga ammaatti hin dhaabanne dhageettiillee hin arganne. Mormii san keessatti baqattoota hedduutu du'e. Dubartoota hedduutu kanarratti da'e. Namoota hedduutu dhukkuba qaamaatii fi sammuutiif saaxilamee wal'aansa malee kanarratti hafe. Yakki kun martinuu hanqatee gidiraan dhiheenna kana daa'imman lamarratti hojjetame daangaa malee naasisaadha. Afaaniin himuun jechootaan ibsuun namatti ulfaata. Suuraa lama daa'imman saniitu ijaan laaluun curaasuu kaneessa onnee madeessa nama naasisa. Tuffatamuun uummata saba kanaallee gad fageenyaan suuraa kanatu mul'isa. Namoota suuraalee fi gabaasaa san intarneet irratti hin arginiif daba raawwatame san haga tokko tuttuquun barbaachisaa ta'a. Bakki magaalaa sanaa kan baqattoonni Oromoo keessatti gaagamaa jiran sani. Ijoollee dhiiraa kanneen umriin isaanii gara 3 yookaan 4 yakka isaan irratti geessifame namoota nu dhagaa jirtaniif himuun waan irra jiruuf malee waan afaan namaa jedhu miti. Barri bara fafaati bara faallaati. Dhiiratu dhiira akka isaa gudeetu jalqabe. Sinaa nama biyya hin qabne keessattuu saba tuffatamerra balaan hin geenne hin jiru. Haadha warraa dhiisanii abbaa warraa gudeetuun jireenna ilma namaa keessatti waan kanaan dura dhagahame miti. Sanbiraayyuu dabranii daa'imman maalummaa waan irratti hojjetamaa jiru sanuyyuu addaan baasanii hin beekne gachiibsanii akka beeyladaatti itti taphatuun gocha gad-jabinaa kan bineensummaati malee dhugumatti fedhiin sanirraa namaa guutamu jiraateeti miti. Garuu nama biyya hambaa jiru hundumatu irratti roorrisa doofaa maratu irratti hobobsa. Yakki kun lammiiwwan Oromoo kanneen intarneet irratti suuraalee san argan baay'ee dallansiise. Hawaasni Oromoo Waashingtan DC kaleessa irraa kaasee sochii jalqabee jira. Baqattoonni ergaramaan gubataa jiran sun akka gargaarsa argatan daa'imman miidhaan irra ga'e sun akka wal'aansaaf gumaan guuramu tattaaffii gochaa jiran irratti illee dubbataa jiran. Sammalees gochi sun akka gurra hawaasa addunyaa seenu iyyannoo qopheessuudhaaf yaada qaban. Nus odeeffata gahaa akka isin argattaniif jecha baqattoota Oromoo biyya Yaman keessaa namoota koree
akka dubbisnu qopheessan quunnamtii telefoonaatiin kunoo dubbisuudhaaf amma nu wajjin jiran. Obbo Mee dura maqaa keetii fi itti gaafatama koree baqattootaa keessatti qabdu nu himi. Galatooma carraa argachuu kiyyaa fi maqaan kiyya Usmaan Galatoo Dullee jedhama. Baqataa magaalaa Yaman sana keessatti amma Oromoo hiriira baatee magaalaa Yaman sana waajjira yoo inni hojjetuu fi gaheen kiyya durataa bakka kanaati. Obbo Usmaan durataa ta'uu keetiif gartee haala hedduu quba qabda jenneetiin amannaa asiin durallee raadiyoon sagalee Oromiyaadhaa waa hedduu dabarsee rakkina achi jirurraa amma har'a keessi waamuudhaaf sababaa naa ta'e akkaataa gabaasaa nuu ergitaniirraa hubannetti daa'imman babbareedoo obboleeyyan walii ta'an irratti yakka hojjetametu qalbii nu cabse. Mee dhaggeeffattoonni raadiyoo sagalee Oromiyaatii fi ammas uummanni Oromoodhaa ka booda raadiyoo kana dhaggeeffatu akka hubatuuf jecha maali mee nuu ibsuu dandeettanii rakkinni daa'imman sanirra ga'e maali? Kana ani bal'inaan akka ga'ee kiyya si himetti rakkinni bakka kana irraa illee rakkinni ijoollee sana irra ga'e irraa illee si himuu fi wanni akkanaa kun magaalaa Yaman sanatti baqattoota Oromoo irratti akkasuma waan haaraa miti. Amma inni irra raawwanni nu ta'e mucaa ammaa sagaleen isaa daa'ima umrii isaa waggaa sadiiti. Kunoo mee yoo gaafataniif yoo haasofnuuf illee dhaga'uu ni dandeessa. Daa'ima haa dubbachuuf waa haasa'uu hin dandeenye roorroon akkanaa kun kunoo irratti dalagate. Kanaaf jennaan mucaa kana waajjirri kunii fi mootummaan Yaman mana yaalaa fidanitti hordofee. Waan kana addaan baafachuu fi bakka dhaqetti naan eeyyamne akka mucaa kana hubadheeti fakkinna isaa kana irraa gabaasu naan eeyyamne dirqaman waan natti jiruu fi dirqamni waan natti jiruu fi seenee mucaa kana mana yaalaa sanitti irraa hubadhee jira. Gochi akkanaa kun waan dhagahameellee hin beenne aadaa keenya keessatti illee hin beeku ilmaan Oromoo kana waan akkatti ilaalaniif akkatti qaqasaniif akkatti bira dabran garuu ana nagadisiisaa mucaa daa'ima umrii agarnaa. Guuteetiin irratti raawwatame daa'imni socho'uu waasa tokko warra jechuu hin danda'u amaliyaa isa lammaffaa guyyaa har'aatii fi hospitaala jumuuri jedhanii kan mootummaa magaalaa Yaman sanaa keessa guddatu jira achitti amaliyaa guyyaa har'aa kanaaf godhanii yeroo saniifis dirqamni waan natti jiruuf achitti argame mucaa san yeroo amaliyaa godhanii baasan sarjarii godhan jechuudha. Garuu waraabuu fi mucaa san wanaa godhuu hin dandeenye. Amma isaan achitti mana wal'aansaa sanitti amma mucaa kana gartanii sarjarii jechuun baqqeessanii amma qaama isaa kana qajeelchuudhaaf waa godhaa fi jiran jechuudha. Daa'imni kun silaayyuu beekee hin dubbatu akkamitti gochi kun dirree ba'uu danda'e? Daa'imni kun akka nama tokkooti itti dhaqee yoo dhiyaattee maal taatee maal tokkona si godhe yoo jedhanii Yamani jedha waan sana waraabee isin dhageessisa. Naan eeyyamne waajjirri niifsi mootummaan illee hucuuchaa waan nurra jiruu fi naan eeyyamne malee daa'imni maal tokkona si godhe abbaa maal taatee waati jetteeni hin hima Yamanitu akkana na godhe siin jedhu. Waan ajaa'ibaati. Kanarratti amarsi waraqaa ragaa kan mana yaalaa sanirraa akka bahuu. Jala deemaa jiraa yoo waan danda'ame baasu ta'ee hin baasaa yoo hin dandeenye ta'e ammoo waajjiratu ukkaamsa diinagdee agasiillee hin qabu ga'ee agasiillee hin qabu daa'imni garuu gochi kun irra raawwatamuun dhugaa dhibbaa dhibbatti waan irratti raawwatamee jechuudha. Dhugumatti amma asirratti obbo Usmaan ijoollee akkanaati irratti gochi kanaa ka humnaan dhiira akka isaa akkaataa kanatti gudeeduun karaa baqattoota kanarratti asiin durallee waraqaa keessan irratti dhaga'ee jira. Namoonni irra ga'ee akka jirutti himama kunillee hagamti akka dhugaadha. Dhugaadha nutii fi akkasi hime kanatti aadaafis hin qabnu hin beennu illee garuu biyya kana keessatti wanni akkanaa kun tokko lama jedhamee waan lakkaa'amu miti waan. Sanada isaanii kanneen baafnee mana yaalaa irraa waan finnee maqaa isin dhoofnu ta'ee gurra qabattanirraa jechuudha waan itti balaaleffatanii waanni kun waan hin godhamaa jette namni bira jiruuf namni qaamaan argeef namni ijaan arge malee kun yoo akkana itti himnu dhugamiti namni akkana akkamiin godhanii daa'ima akkanaa kana irratti akkana gochi akkanaa kun raawwatama kana jedhu hin jira garuu kun nuuf haaraa miti. Daa'ima akkanaa kana irraa waan akkanaa kana godhutu baay'ee nu gaddisiise malee kun haala miti tokko lafa jedhamee waan hin himamu.
ajaa'iba dhugumatti egaa namni biyya ambaa ba'e yeroo hundaayyuu salphinnumatti irra gayaa dhugumatti waan hedduu nama gaddisiisu qaamni mootummaa yookiin jaarmeen mirga namaatiif yookaan mirga namaatiif falmu oduu tana ka dhagahee jira moo akkami akka wanni kun irra gaheenii mucaa kana daa'iman tana fuunee dhugaadhaa nuti baqata akka isinis beetaniitti waajjira kanatti iyyannee waajjirri kunis dhaqee hordofee eega waan kana argani ukkaamsuuf waan kana akka ol bahu akka baqataan biraa hin dhageenneefi ukkaamsuu yaalaa turanii kanarraa ammoo wanni isaan jedhanii xabii jechuun nyaataa fi dhugaatii irra sababa nyaataa dhugaatii hanqatee irraa daa'imni kun akkana ta'ee kan jedhu wadafoo dhaabbannee wal mormaa turre waajjira UNET'n mee yoo akkas ta'e fakkeenya mucaa kanaa dhaloonni mucaa kanaa isa qofaa miti namni hedduutu dhalata daa'imni hiyyeessis ni jira mucaa yoo fuula ilaaltu nama hiyyeessaa miti suuraa isaalee kaafnee isin erginee kanaaf fakkaata nama hiyyummaa fi wanni kun irraa bahu hiyyummaa fi waan kana ta'ee nyaata hanqina nyaataa fi jedhan mee doktoroonni hedduutu jira itti wal gaafatanii nyaataaf wanni akkanaa kun hin taamee waan jedhamu ta'e. Garuu anaaf ajaa'iba naa ta'e mee jira akka biraa mee akka fakkeenya isaatiin naa ka'aa jennaan namni biraa hin dhabame anas sodaachisaa fi ukkaamsaan bakka sanitti ati roorroo nurratti oofaa jirta kan jedhuu fi itti dhiisee garuu waan akkasiisitu jira nyaataa fi kanaan jedhan. Suuraa irratti ammootu gurbaan kun obboleeyyan na fakkaata akka suuraa irra jiru obboleeyyan lamaan wajjin jiran. Obboleeyyan isaati ijoollee nama sadii ijoolleen sadiin keessaa. Isa tokko xiqqaa haadhaatu harkaa qaba. Isa guddaatii irra guddaatii miti kan itti aanu umrii waggaa sadiiti. Kun ammoo kan irra silaa jabaa umrii waggaa shaniiti. Nama kan shaniiti jechuun kamiidhaan kun irra gahe malee ijoolleen tun naguma. Kasadiiti. Mee yaa abboo kun bineensummaadha malee namni kun fedhii akkam ilma xiqqaa kanarraa guuttachuudhaafi akkanatti irratti akka raawwatan hedduu qalbiin nama cabsa. Mee isin haalli akkanaa kun argamuun uummata kanarratti kun hojii 10 baatanii achi jirtan kana hagam takka qalbii cabse mee akkuma uummanni nu dhaga'u beekuuf. Dhugaadhaan galatoomii hagam qalbii isin cabse jechuu kan ka'e jireennaa fi jiruuf jireenna gidduutti hagam qalbiin isin cabde maali yaaddanii maaltu isin dhagamaa. Akka hin jirrettuuf laalilaal akka hin jirretti akkasii achi nu madaala malee hin jirraa fi jiruuf jireenya keessatti wanni akkanaa nama gaafatamaa hin gaafatamallee hin odeeffamallee hin jedhamallee yaa Oromoo akka hin jirre tokkotti nu laalaa hin jiruu hin qabnu dubartiin teenya hin kabajamtu nuti dhiiraa hin kabajamnu tanaan dura kun gochoota nurratti adeemamaa turetu jireen taatee waajjira kanaaf obbaane mucaa kan argine malee kuni takka nama jedhamee waan lakkamu. Yaa ilmaan Oromoo nuti hin jirra jettanii gaafii akkanaa kanneen nu gaafachuu keessaniif ani ni gadda hin jirru namoota hin jirree fi akkaataan sun waan nurra raawwatametti nu laala nuti baattii 10 asirra dubartiin dubartootatti hin beekamtu karaa irra fincoofti daa'imni bakka kanatti daa'ima jedhamee hin beekamu hin tissina xiqqoosii karaa irraa maqee jennaan gochi akkanaa kun nurratti raawwatama kan jedhu halkanii guyyaas dhaabbannee ilmaan Oromoo tissina wanni kun akkamitti. Isin dhagame ka jedhu kanarraa hin jirru jiraanne akkuma sana hin jirraa fi nutu biftanii nu gaafattanii galatoomaa akka hin jirretti akka hin gurbaatu mucaa daa'ima sana irra raawwatanitti uf laalle nutiin kun. Dhugumatti waan hedduu onnee nama cabsa. Gara biraatiin mee obbo Usmaan kiyya dhugumatti akkumatu jettee hin jirre jechuu nama dhiba maalii fi. Fafa agarteeti wanni akkanaa aadaa keessatti illee gara amantiitti illee taanaan fafa guddaadha. Asiin duras dhiirotaa fi dubartoota irrallee haalli hamaan akkanaa akka ga'aa jiruu fi akka ga'ee illee dhaga'ee jira quba qaba. Akkuma manni dhagahuuf kana si gaafadhe. Mee amma gara biraatti yoo deebine ammootu dhiheenna kana hiriira keessan dhumnullee haa dhumnu jechuudhaan hiriira ji'a 10 gaggeessitan amma ammoo itti deebistanii finiinsaa jirtanii. Gara kanaan amma jireenni keessan hoo maal fakkaata mee walumaa galatti gartanii gaa amma asiin waan asii erginullee qaatan harkaa dhumee naannoo adda addaatirraa gargaarsilleen akka argataan jirre beeynaa maalumarra jirta mee akka namaatti mee jireenummaan kun maal fakkaata akkuma namni dhaga'uuf beeyte. Bareeda namni akkumaati jettee jaala kiyya namni nama dhaga'ee yoo du'anis homaa seenaa hin qabdu nuti ilmaan Oromoo baatii 10 bakka kana jirru. Nama sagalii waajjirri kun qajeelatti dhufeeti waraana isaaniitiin nurraa fixee waan ati beektu dubartiin 15 bakka kanatti dhaltee fila dubartiin tun dubartii Oromooti. Oromoo eessa jirtan maaf gargaarsi nurraa dhaabbata
nagaud abdamu, nuargud abdamu. Dina tu ni yata jira, adunya nu daga jira jira. Daima karakan rati tisi sanya. Rusa lebaji ke kote nyata arti bea ilman oromo tesan. Dubatin tu tesan ini tidak karara kalajur. Dubatin kurani shantu bakakanatan. Dubatin shantu garagat, garair rabai. Ilman oromo karakan rati umanjir tu rusa jirani rusa karara gutre gumama kesanya nyata jirti. Karara pincana jir. Dubatin tren dubartoma bate, adra sila ilmi nama abu kesa. Bate ti, rasa tu duyamani nargi tu tete pincana jirti ya oromo. Orumumba yohani sini taka umta. Nudi, hiriri kena kaboda kuna mo jiruf jirena kena kadurani tini adanutita ejira. Ega hirira bane alaba olkamne. Nudi jiruf jireni kena hinjira mo hinjiru kesa jira. Tam siki ya gana. Rugada me obo Usman, me namni biraka sibira jiru enu. Amantanati. Ena namni biraga na bira jira dubarti wa ina bira jirti dubarti san dubisati yero boda reu jarra arga te dam sakaban bare me asuma nama ams boda debse ams arga ta ke me tina kenne hello hello addet ya makake ti fi me biya man kan haga makatu te nayemi makake ya asha ya sen shabotin jama yaman kana sa hay sa turre o du kana tan anga dage nyoko no bara saddetin anujira Rakini gaya, guma asyik bane itu beh, namni rahu bate, isni leu bace, itu jermal ya kaduran, itu namni magala kaya itu juru rumputra gaya juru, kakana jalu. Amma gaya, orang itu jira tanah bane, gaya asyik bane, kau no bara bati lemah itu bara gusu jira deh, bisa rakat dunia rai suanar kene. Aye. Tanu mabu gaya, ni singgal, kajuru kau no ilman akas goran sani, ti fakih tak kasi durani, ti ragur budur rati tak dirka manggo dan atau udalar rati atau halu kau nuanu arah, ni gaya ti berane tu mafirau, sini sabrin darbar sujira. Amma bermu jiranya kayaknya kerama iti, di ni kayaknya sedumate, kini kayaknya sedumate. Aye, asyik tanya me, rugumati me, senit keset senu durati. Dah iman kerana akatan ragai kun me malu malu akamit me mal raku bakap dengan itu mana me ragai kerana akamit mal agit. Wenir raku bakam nuka abban iman kerana si kakak matan akhiti, pude odoh demuniti. Idea jualan tiga tahu allale. Main ni gugya sedih bodoh sih asbeh. Kay ilman yang ni kalani je. Barang kan tu saya asing nubira boleh jual. Ati dengan kita, bahasa ilman jiran sana kubang kau yang ni mata ni sana jalagu. Ha, tapi ragu re deh meni ati ni sok pica rati kau pun jaga na barang guti narkara di sana isi berat di sini. Berkata tu saya asing raku tre. Oga asing raku tu ganama uno gun jualan kan rada tan eh new berjani bil bilani nuti mani. Raja jualan tengah asing rati antara itu. Aka jualan sani di namni asal rada ke jerman curah dahkanu walikun namne. Saya alam silaga. Ibu jibani tu mama tak jadi cerita di betani izan sani walikun nama mala jualan. Mucan sunama mucan amat gasa di nanjere bos mana mama dah imni rakin nak kena kun irgeh kuni. Ifat tiba udah afdirat tiba kamu isa akam ti dende akam ibeh namne. Kanagra le Rabbi tu juru sani tanak anjwa nisan ujatan dirati isan basu kanahu demale. Kalau dua jualan angkatan tak kata berde, mata anda bermuter jira, satu terdu tu arkani jira, wni sana jatuh luaran ya mis. Ilmu berasal dari tasani oli amu ma, jiwa mereka dua orang semua kata najiru, ilmu adalah tumbri nama shani, arah kan nara rawatani, jero sama adalah kaisan nurafera, laku isakana wallah kahani kana shani je, adzhiba sunjuru badi narkana tunggoci jani hendu, wamata nahu jatuh. Tasani alci dirti ucu tikko bisan beredu pateo dente kabani tu mani racirani yo malakar kaka baki rafu tasani yatan mobile la beret dayo dene demu ninden den alan hala sanin tu tikhe isa yo tikhe namni genya isa ni rabbi fayo waya de anka bisa wosa haran nakata kati sama mu rafsa mu bisan tu pacun ish somale ish sare ish haba shajani o dumakana ala kana namni ga oromu ma kenya nu be ko njuru aran uti oromo de genne fal manne la pe da wanne akan nu be kan je cha nu sa nu nu dan ala ba o kamne anja tv yamani tinge nu takat nu tis muranne je chu me asha ad asha jiren nu man ga amakuno bati kudani fkara gubaratti dandi gubaratti siminto gubara fajirtani Mea kumanamni sindage fatukun kubak abatuf jecha. Mea jirenu manke isa malfa kare aja. Jirenu khenya wanda mumbarra baane jirra. Akhira fas ganamni anga rubbun keita jirtu. Nyata adukratisu wandisu.
mataa ol qabatee dubbatu waan dhiisumaaf nuti nama jennee deemna malee sun waa jireenyaa miti illeen adurree fi sarreen maqamne guddaafaa gubbaadhaa namni nyaachaa madda dumartiin bakka kana jirtu ta'e ilmaan harkaa qabdu horte ilmoon irratti hin beelne hinneef ganama salaata subii za'aa fudhata kaka'anii guddaafaa gubbaa aga bishaanii kana namni irra fincaane fincaan irraa naqanii walitti qabanii as deeganii gurguratan waan san yoo fe'e namni ittiin jabsiisuu dandeenye akkatti dooniyaan meeqoonis namni gubbaa oda dhaabbatee jiru bakka kana keessatti mataanni naannoo keenya kana jiru jechuun manni sooraa kan naannoo keenya kana jiru namatti waa kan nu dhabeet jira heddummina namaatirra miskii qawlaa isaanii dura dhaabbatee harka isaanii laatu yaa obbaleeyyan kiyyaa kuma jirtanii fayyaa ta'ee nagayaa fayyaa bakka jirtanitti isin yaa ta'u dhaamsiin hin qabu kaniin iyyannaa isin hin labsadhu hanga dandeessaniin nu gargaara hanga jirru yoo lubbuun jiraannu taate lubbuun jiruu dhabnaan silaa illeenu nagayetti sarrammatuma walii kadhatanii hanguma jiru namni siyoo dandeewaa walii godha. Mee aashee dhugaadha dhaamsa kana garteetiin namni si dhaga'u cuftuun iyyuu gartee karaa raadiyoo sagalee oromiyaa kanaa fi akkasumattis warri reediyoo kanallee karaa adda addaatiin dhaggeeffatanis dhaamsa kana dhaqqaba jedheetiin abdadha isaanis akka isin gargaaranii garuu mee amma dhumarratti gara obbo Usmaan na deebisuu kan kee duratti amma keessattuu daa'imman kanarratti gochi raawwadame kun hagam takka qalbii uummataa kana cabsame daa'imman akkas babbareedan sayyoo laaltaniitiin ammas haalli akkanaa irratti dalagamee mucaan sun keessattuu suuraa namaatii alatti garteetiin qaamni isaa sun akkasitti dirree ba'ee yeroo argitan suuraa kana arginee rifannee jirra mee isin hoo waan itti isin dhagame mee waan isin qalbii keessa isin jiru dareema qalbii keessan keessa jiru naa ibsi. Yaa obbo Sa'iid keenya kana numa jenna garuu akkumaan ammas hin jeen namni jiru numa dubbataa jiraachuu jirra daa'imman kabiraa sodaa yoom akkana ta'enutti ol deebi'aa habalaa makiinaa irraa bahee balaa lolaa barana nu jala yaatu ta'a isin gaddisaa ture san irraa dhibe fuulduraa fi roomaatu nurra gahaa nuti gaakuma namaa ciisnee kaana malee waan abdii lubbuu teenya irraa qabnu hin jirru kanaafuu hanga dandeettii teessanii gabaan nu godhuu dandeessanii nu gargaaraa fayyaa ta'ee fayyaa isinitti haa ta'u. Obbo Usmaanitti na deebisi jiraadhu aashaa keenya garbiin isin biraa jiraatu haadhatti maalni godhan hin jiru maal haga dandeetti gaafa. Amiin amiin warri nu gargaartan illee galatoomaa kan nu gargaaree hin jirre illee gurra banatee laalaan nu jirtu tun isaan laaleessitee oromummaaf nuuf haa falmatanii itti nu iyyaa obbo Sa'iid keenya galatoomii. Nagatti haadhatti nagatti aashaa keenya. Obbo Usmaan mee dhuma irratti gaa wani ergaan uummata nu dhageeffatu kana walii galatti dabarsitu yoo jiraate kunoo hiresii kennaa ifuufi. Galatoomii carraa akkanaa kana naa kennuu fi obbo Sa'iid kiyya nu wajjinis ifaajaa jirtan wajjinis dhukkubsataa jirta ani dhaamsi ilmaan oromootiif qaba dhaamsi kiyya yoo waan gurra isaan seenu ta'ee fakkeenyaaf diinatti yoo iyyannee diinni diinummaaf yoo nu jalaa dhagahuu dhabe yaa ilmaan oromoo nu arguu dhabdamu. Nu dhaga'uu dhabdammo sila maaliif nu jalaa calliftanii maam nu jalaa diddanii ajjeechaa keenya kaduunu kanaaf namni gummaa ta'e na gaafatu hoo nuti namoonni as jirru kun waajjira UN afoo jirru nama sagaltu nurraa waajjirri kun fite jennee isin iyyataa jirraa addunyaallee dhageessisaa jirraa haya nuti irri warroon boodattafnee illee warra dhumaati qophiidha nuti shahaadaa qabannee jirra gumaa teenna hoo nyaattani gumaa teenna baafattani. Namni nu fixaa jiru kunoo isin himaa jirraa dhumaa jirraa nuti dhumataa jirraa beeliyoo nu fite silaa rabbiin irraa iyyuu maara kennan qabu beelan nu fite ka mootummaan waajjira ka waajjirri kun mootummaa nu ergee nu fichisiisaa jiru ka ammas sagantaa nu qabanii jiran ka ammas tahadiida nu kaayaa jiran yoo hulaa tanarraa ka'uu baattan isin pinnaa nuun jedhaa jiran yoo dhumannee yaa oromoo daa'imni dubartiiniin diqqaanii guddaan bakka kana yoo dhumne nuti ilmaan oromoo keessaa qoonni nu qabnu. Guma mateenna nyaattanii guma mateenna nu baasaniidha dhaamsi an qabu ilmaan oromooti na akka dhageessiftuun itti dabarfadhaa gara ittiin dhageessisa guutummaatti dhageessisaa nagayatti naa jiraadhaati rabbi isin biraa jiraatu oromoolleen haga danda'een bakka jiru malatti isin bira jiraata jedheetiin abdadhaa nagayatti obbo Usmaan isinii fi aashallee nagayatti wal achi jirtan martinuu nagayatti.